Kijibaa ta'uun duuba. Maal jenne nabiin kaduraa maal jenneen kaduraa? Waajaharraa kaduraa? Hoggaa haasoytan dhugaa dubbadhaa. Hangarumatti bira dabra kana. Kalamaanii wa oofuu idhaa wa'adtum baay'ilama hogga seentan baay'ilama guutaa duuba. Akhlaaqa beekh. Baay'ilama guutuun amala ummata Islaamaati. Wa awfuu bi'ahdillaahi idhaa caahadtum walaa tanqudu al-eymaana ba'da tawkiidihaa. Baay'ilama hin furin. Baay'ilama guutuun teenye hin seenin. Baay'ilama seente immoo guuti. Wa kaana saadiqa al-wa'd wa kaana cinda rabbihi mardiyyaa. Saadiqa al-wa'di jee anbiyaa isaa Ismaa'il saadiqa al-wa'di jee yaame duuba. Namni tokko baayilama isaa godhee jira sharhiin Qur'aanaa kun garii wayi namaa babbareecha. Namni tokko baayilama naa godheefi odoo baayilama isaa san eeguchi dhaabbataa bulee oolee jedhan xiqqo malee jedhu. Baayilamni keenya namni afaan itti nu qabatu wallaaleet akka nu godhu wallaalee yoo sa'aa 4tti nu barbaade sa'aa 2tti koottaa jaa duuba. Amma akkas hin taane? Yaa Habashaa qaxaroo wanni jedhanis numa hin jirtu. Hin dhaaliin waan akkanaa. Hin dhaaliin hadaraa. Akkanan turre nuti. Jayni huqqate abbaan fakkaatu jaan duuba. Hogguma mudhii hiikkannee gannaqannee nama hunda wajji wal fakkaanne irra kijibaa namaa taanee irra nama baay'ilama diigu taane duuba. Saahiba kiyya tokko jira magaala Anaatsii moo maal jedhanii waan akka saaxinaa fi kursii fi kabataa fi warra kana tottolchuu san maal jedhanii maqaan? Anaasii. Anaasii ta'e saahibni kiyya dur kitaaba hojii qaraati. Magaalaa takka anaasaa ta'e anaasii ta'e magaalaa Dire Dhawaa. Oduma deddeemnu wal agarree ganamuu ittiin gora. Dur darasummaa wajji turre. Ittiin goreen dubbisa. Kabata dullacha kana hunda beerri biratti guure gariini haaroyoomsaa gariini tolchaa kana dalagatu. Namittiin muslima hin ta'in takka dhufte duuba. Maaliifi waan kiyya naa tolchuu oonte oolte jetteen. Guyyaa akkanaa koottuu fudhadhu naan jenne maaliif kijibda? Namni islaamaa ni kijibaa jette duuba. Mee dubbii tana qajeelloo laali duuba. Maaliif na sobda islaamni ni sobaahi jetteen duuba. Nin rifadhe an duuba. An asumaan taa'u jiraa beeka. Hedduun rifadhee beeka. Akka nama tokkotti na dhagayame duuba. Islaamnin kijibutti nu beekaa ture namni dur. Amma immoo buufaa taane. Ee miskiina wallahi. Baayilama yogga seentan guutaa baayilamni amma jaarsi tokko Ibrooniin ni jedhanii biyya Austraaliyaa jaa Milboorni guyyaa dhaqe biyya kana keessatti haasawni kun beekamaadha. Ibrooniin ni kun maal jeen ummataan ummata keenya guyyumatti himan malee saa'aatti hin himanii jeen duuba. Silaa saa'aan kabaju maal gootaa saa'aatti himte guyyaa arba'aa baay'ilama qabnuma jettaan jeetu. Gara kanaafi maal gootaa saa'aa himta saa'aa silaan kabaju nama keenya guyyumatti himan malee saa'aatti hin himan jee yerootti hin himan jee. Guyyaa arba'aa baay'ilama akkanaa qabna. Khalaas arba'aa kanaatti teessituma eeggatu akka galgalatti. Gara kanaafi. Sheekh Muhammad Asaboot sheekha keenya Dirdhawaa ka jiru kije Afrikaan kun aalamni xixiqqaan kun jee baay'ilama irratti dhufuu hin danda'u jee akka waan mokkorameeti jee duuba. Yoo waa dura dhufeen lola yoo waa sa'a dabarsee dhufa jee duuba. Baay'ilamuma san eegee dhufuu hin danda'u jee yoo waa dura bu'ee dhufe maal akka nu gootan hanga namaan beetin as taa'u jira. Maal jechuu keessani an dalagaa na hiisiftanii dura dhufee beeki baay'ilama dura dhufee. Takkaa dura dhufeen lola, takkaa immoo booda dhufa malee Afrikaan kun saa'umarra dhufuu hin danda'u jechee asoo. Shee asoo ammallee ni jira rabbi umrii haa dheeressu. Yaa ijoollee teenya nama boochisa malee namallee kofalchiisuu beeka. Baay'ilamni nu harkaa zeeroo ta'ee ammoo baay'ilamni daqiiqaa shaniini haa lakkaawamuu beeka. Namni tokko ka baay'ilama walii qabdan daqiiqaan 5 kunnaan kute namtichi sun duuba. An hoggan olii gad deddeemuun arga duuba akkaataa baayilamaa duuba. Daqiiqa 5 dabarraan kute namtichi duuba. Li'annahu hin jiru wanni sun. Daqiiqaa 5 jechuun nama biratti gati waan laafaadhaami duuba. Kunoo bar daqiiquma kun 20n dabarsee maali waa ta'e 20n dabarsee jechuudhaami. Daqiiqaan 5 nama bira qaali. Namni bilaashii daqiiqa sii taa'u hin jiru duuba. Baylama guutuun shari'aa Islaamaati. Baylama diiguun munaafiqummaadha. Baylama diiguun haala nama Rabbitti amaneetii miti. Namni hoggaa baylama seenu diigu munaafiqa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mee isinitti illee hin ulfaatinii akhlaaqa bareedaa Islaamaati Rabbiin karaa kana nu haa qajeelchu. Warra kijibu wajji kijibnee, warra nama sobu wajji sobnee, warra shawwadu wajji shawwannee. Waan bareedaa silaa nama itti as fiduu qabnu lafa dhiifnee nama jala deemnee amma hoggaan an haasawu haa ta'u malee numa ulfaata isinitti an numan beeka duuba. Naman hamatinaa jee sheeytichi kitaaba himee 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 naman hamatuun haraama jee daliila lafa guute duuba. Tokko as keessa taa'asa sheekh duuba maaluma haasoyinaa jee. Egaa akka dubbiin akka isin jettan kana taate maaluma haasoyinaa jee duuba. Haasawni bar namuma kaasuudha bar haasawa namni ka beeku bar. Yaa obboleessoo, wanni haasawan waan jiruuf jireenya keetii, waan maatii teetii fi hawaasa keetii, waan duniyaa tana si fayyadu yoo waan akhiraa tee si fayyadu haasoyta duba. Duba sheekha, maaluma haasoynaa jagaa eega nama namatinaa jettan maaluma haasoynaa jee duba. Li'annoo haasoyni hin jiru jechuu ta'e duba. Hamatee Rabbi hama nutti hin godhinii jee bar, inumaa dura akkati waa lafa kaayee bar, ati hamallee Rabbi nutti hin godhinii, abaluun kun bar akkanaa jaa duba booda akka waan kaffaaraa kafalee duruu. Ee miskiina, wallaa akkati taphataa jirru bar, tapha ajaa'ibaa taphataa jirra dura muqaddimaa godhee ta'e, Rabbiin hamallee nurraan godhinii bar, abaluun kun akkana jee jaa, akka waan jechi dura dabre kun kaffaaraa ta'ee duruu warraa dhoorkee jechuudha duba. Hedduu taphannee duba. Laysa bi'amaaniyyikum walaa amaaniyyi ahlil kitaab man ya'mal suu'an yujza bihi. Akka isin amma abjuu abjooytan kanallee miti, akka warri isin dura abjaawee waan hin taane kajeelullee miti. Dubbiin hujiidha, namni badii dalage ni kafalama, ni adabama jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akka isin uf sobdan kanaa miti jee duuba. Baay'ilama guutaa jee duuba. Meeqa? Lamaami? Maali ka lammaffaa sun? Baay'ilama yoggaa seentan guutaa jechuudha. Sadaffaan, wa'adduu iza atumintum. Waggaa amaanamtanii waan tokko amaanaa wahii isin bira kaayame amaanaa san galchaa duuba. Addil amaanata ilaa man i'tamanak. Nabi akkana jedhe, amaanaa nama si amaneen gayi, galchi nama si amaneetti. Nama si ganellee hin ganin jedhu. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ilaa ahlihaa. Guyyaa sahaabaan fatii Makkaa, biyya Makkaa tana cabse, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makka seene, qulfii Ka'abaadhaa warra Usmaan binu Xalahaa jedhanii, warra qulfiin Ka'abaa tun harka isaanii jirtuu jira duuba. Ka'abaa, qulfiin Ka'abaa bantu tan isaantu harka isaanii teesse. Kana sahaabaan kun hoggaa Ka'abaa seenan jaarsan harka micciiranii qulfii irraa fuudhanii akkana jedhaniin duuba. Kana hogganaame ree waraana ganda seene gaa inni uummanni sun ni islaama malee waan ati gaafattuu jira. Kana Ka'abaa eegaa jedhanii irraa fuudhanii amma eegi jedhanii jaarsa qaban duuba. Daqiiquma muraasatti aayaanni kun bu'e duuba. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ilaa ahliha. Irraa fuutaniin akka geessan akka fedhilee namtichi kun amaanaadha, wardiyyaa mana kanaati, qulfiin isa harka jirti, amaanaa san abbat deebisaa jedhe. Hogga inni nabitti himate aayaanni kun bu'e duuba. Addi al-amaanata ilaa man i'tamanaka, nama si amane amaanaa gahiin, amaanaa Rabbii firraa eegi, salaata, soomana, zakaa, hajjii, naamusa bareedaa, diin bareedaa amaanaa Rabbiiti. Amaanaa sii fi nama jidduu jirtu, waan namni wal jirjiiru, walirraa ergifatu, wal bira kaayatu, amaanaa san firraa eegi. Guyyaa qiyaamaa yoggaa siraax kaayame, duyda jahannam gubbaa siraax kaayame, karaan namni hundi irra dabru. Karaa kana gamaa gamana hookkoo akkanaatu jira jedhan. Siraax kun ufiifuu waan qal'aadha. Akkasuma immoo hookkoo takka ta baatee ta sibiila gamaa gamanaan dhaabbattuu jira duuba. Hookkoon tun maqaan siidha takka rahimummaadha, takka amaanaadha. Eenyu eeguu achi dhaabbatti bakka hamtuu san, keellaa hamaa san? Amaanaanis nama amaanaa balleeyse eeydi. Achuma hookkoon sun qabee ibidda gad kuchiisa. Nama rahimummaa cabsee akka malee godhes kanaa qabata. Wa mukardasu naajin wa mukandasu finnaar makduushu naajin, akkuma hujii isaa ka qorroofamee bahus ni jira, ka achiin ibidda kutus ni jira jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amaanaan amaanaa Rabbiiti. Akhlaaqa Islaamaati amaanaa jabeessuun. Irratti du'aa, irratti wareegamaa turan warri Rabbitti amane duba. Lubbuun isaanii yoo isaan wanni sun gatii lubbuu isaan gaafatte, lubbuu isaanii dabra malee amaanaa san dabarsanii hin kennan duba. Almajaalisu bil amaanaa, haasownilleen amaanaa beeki. Iccitiin amaanaadhaa beeki. Nama buufaa ta'uu hin barbaachisu. Gingilchaa bishaan itti waraaban. Namni iccitii tiksuu danda'uu qaba. Daqiiquma takka dubbiin nama keessa gad dhaabbatuu dadhabuun amala bareedaadhaa miti. Tokko dubbii hin himin jedhanii itti himan jedhan. Taa'uun dadhabee lafarra gara gaggalee gara gaggalee taa'uun dadhabee boolla seenee boolla cufatee achi keessatti himee jedhan duuba. Akkana ta'uun gaarii miti beeka. Hadaraa qabrittiin na gali je'ee tokko itti hime nan himin waan kana iccitiidha beynii wa beynak naafi si jidduu qabrittiin na gali bar dubbiin sun akkanaa je'ee itti hime duuba. Namtichi hoggaa gad bahe ni hime duuba. Ni dhagaye kun aboo maaliif akkas na goote jedhe aboo qabrittiin na gali aboo waan ufiifuu qabatuu dadhabee natti himte annaa si eegaa jee bar. Amma si galee lafa kiyya waan iccitii gootee dhoysuu feetu nam tokkotti hin himin. Numan himin namumattuu waan dhoysuu feetu. Dubbiin ilkee 30 jidduu baate gurra 30 seenti jedhan. Waan ufii eeguu dadhabde silaa namni si eegaa atuu eeguu dadhabdee itti himte. Shari'aa Islaamatti immoo almajaalisu bil amaanaa jedhan. Haasawni amaanaadha. Teessoon amaanaadha. Wanni amaanaa jedhan hundi amaanaadha. Iccitiin baasu namni. Amaanaa Rabbiin nu ajaje irraayi. Amaanaa nuufi nu jidduu jirtu ta waa walirraa ergifannu, ta waa walirraa fudhannu, hawaasummaan tun waan ajaa'ibaa qabdi. Hawaasummaa ree ni beeytan. Hawaasummaan bar ijoollummumarraa nama eegalti bar baabaa kiyya. Waa ergifachaa, walirraa fudhachaa, wal jijjiirrataa akkasitti deemna duuba. Yaa waan isin hima zamanni hoggaa badee Haalli namni muslima hin tahin itti jiraatu bakka garii hoggan laale, haala nuti islaama taanee jiraannu wajji hoggaa walin mazzane, wallaahi si rifachiisa duuba. Ummata amaanaa qabu, ka nama hin miine, ka kabajaa qabu, ka nama hin tuyne, ka amaanaa namaa jabeessu, qulfiin takkittiin isaan dhaban buloonuma tokko ashahadu an laa ilaaha illallah wa ashahadu anna muhammad rasulullah qofa dhabe silaa namni jannata irratti jara san wajji dorgomu hin jiru duuba. Nuti immoo kijiba barre duuba. Sobni keezii ta'ee katabamee dhihaate sobni duuba. Sobni bar afaaniin sobanii fi katabanillee adda adda babaa kiyya. Bar afaaniin waan tokko jettee sobuu fi soba katabdee dhiheessuun tokko jarana. Sobni katabamee dhiyaate yoom haqama? Dilli Keeniyaa Naayiroobii ture kun, ka Gibxii ture kun, keezii katabuudhaan ka maallaqa nyaatu akka jiru beektaati. Soba katabu ati sii katabuuf akkamis UN'tti si dhiheessan ati akkana taatee akkana si godhanii akkas taate keeziin kun katabamee haffazdee mucaa tokko na hime warra Booranaati adeera kiyya tokko kaayeetiin jee keezii qu'achiise jee haffaziisu waan jara biratti jiru adeeroo ati dargiin akkana si goote ilmoo tee si jalaa ajjeefte akkas si goote atis si hiite harki kunuu si madaawee akkana taate Yoggaan jaarsa kana akkana afuufe jee mucaa jaarsi akkanuma na laalee jee sa yaa ilma kiyya ati gaafa sana achi jirtaa naan jee jee duuba. Wallaahi mucaan sun afaan isaatiin na hime duuba. Sa yaa ilma kiyya akaakuu isaati beek sa yaa abbaa ati gaafa sana achi jirtaa jee duuba. Kanuma godhaafi sobni hujii ta'e duuba. Sobni hujii ta'e duuba. Ee miskiina wallaahi. Amala tokko jira biyya wannii tana biyya faranjii tana hoggaa dukkaana dhayxee shamiza bitattee koota bitattee waan bitatan tokko bitattee wanni kun sii ta'uu baate boru ganama deebiteetu maallaqa kee fudhatta duuba. Amma aadiidha kun duuba. Akkana hogganaame keenya moo siif jirjiira malee du'ee bada malee maallaqa siin deebisu. Ni jijjiirratta kana. Akkam goote iyyaala suuqti Guyyaa cidhaa dhaqaniituma suufa kan raachi aanu ka Obaamaa kana hogganaami suufa san fuudhan achii bitan duuba. Cidhaan dhaqanii aruuzan oolanii cidhaan oolanii fixatanii boru ganama deebisanii maallaqa fudhatan duuba. Adliidhaa kun. Adliin ta'u kun. Hafarseetin amma isinirraa fixaa. Ka duraa maal jenne? Dhugaa dubbatuu. Ka lamaanii baay'illama jabeessuu. Ka sadeenii amaanaa jabeessuu. Afraffaan wahfazuu furuujakum qaama saala keessanii badirraa eegaa dhiiras tahee dubartis tahee badiin dalaginaa duuba. Hadaraa badiin dalaginaa. Shanaffaan, afraffaan kana. Shanaffaan, Wagudduu absaarakum, ija teessan qaqqabadhaa. Ija nama alagaa dubartii hundarra ijaan, ijaan waan al oolinaa. Ijaan al oolaan oolinaa. Nama laaluu Rabbiin haraam si godhe isini godhe irraa ija qaqqabadhaa. Nabii akkana jaa bar sallallahu alaihi wasallam. Jahaffaan wa kuffuu eydiyakum harka keessan qabadhaa. Harka keessan gara zulmii hin laatinaa. Harka keessan gara miidhaa hin laatinaa. Waa jahan kana yoo jabeessitan jannata anaan wabii isinii tahaa jee Nabii sallallahu alaihi wasallam. Mee jalaa kaafnee haa lakkoofnu. Ka duraa? Ka duraa? Maal sagalee hin dhaga'u bara xiqqoo nama guddaani. Ka duraa? Dhugaa dubbadhaa. Ka lamaanii? Baylama seentan guutaa. Ka sadeenii? Amaanaa jabeessaa. Ka afranii? Qaama saala keessanii badirraa eegaa. Ka shananii ija teeysan qaqqabaa'a, jahaffaan harka keeysan gara badiin laatinaa, waan Rabbiin tuquu haraam sirratti godhe harka kanaan hin tuqin, waan Rabbiin harka kana itti laatuu haraam si godhetti hin laatin, karaa Rabbiin sii ajajetti harka san laadhu jechuu ta'e. Nin gabaabsee beekaa irra dabruu kiyya ammaan. Anilleen dubbirraan maraanne. Wanni kun kan isin tursiisu ta'uun argee bira dabre amma duuba. Bal'inaan zeenaa kana maal jedhaniini oduu tana zirzirii godhuudhaaf yeroo feesisa duuba. Gara Kanaafuu insha Allah ijoollee tiyya Rabbi isin haa tiisu duuba. Isin bakka nu buutaniit mana barnootaa kana barnoota duniyarra faca'e kana hunda hoggaa bakka kana dhuftan mataa keessan qofaan hin dhufne duuba. Nurraa bakka buutanii dhuftan. Nu fakkaattan duuba. Hadaraa nu fakkaadhaa duuba. Bakka irraa dhuftan fakkaadhaa duuba. Abboota biraa dhufte san yaadadhu. Haadha biraa dhufte san yaadadhu. Hawaasa kee ka keessa guddatte san yaadadhu. Hawaasa diin qabu, ka kabajaa qabu, ka ulfina qabu. Hawaasa san hin irraanfattee. Dhugaa ati ree har'a nama guddaa namni si jala deemellee si eegaa oolee gartee si adabulleen hin jiru Rabbii kan kee tokkicha yoo taate malee namni ati zigaaltulleen hin jiru ree bakka namni si beekurraa deemtee baabaa kiyya bakka namni nama beekurraa deemuun iimaana namaa irriftii jaan duuba. Saahiba kiyya tokko karaa yoggu wajji deemnu gaaf tokko kararraa gore nin fincaana jee kararraa gore. Karaan karaa guddaadha. Aboo namni sitti dhufeen jeen. Dhiisi nurraa maaltu ilma baluutii nu beekaa mii jee duuba. Gaafa lan darasaatii bee. Bakka beekan irraa bakka hin beeyne dhaquun maal naan je'anii fi waan kana si duraa fuuti. Waan kana dhabuun badiif saaxil nama baafti duuba. Hogga ganda jirru bar nabu maal naan je'an ilma baluun naan je'an jechulleen dallawa namaa taatii beek. Rabbiin si wajji jiraa Rabbitti amaanaa si kenninee siin jee duuba. Hadaraa bakka sin fakkaanne hin dhaabbatin, waan sin fakkaanne hin hojjetin, nama sin fakkaanne wajji hin dhaabbatin. Saahibni kee akkana barattoota akkasiin jechaanii ture barattoota xixiqqaa gurguddaa kana gaa arruman itti dhufe xixiqqaan akkin an dhaamaafii ture saahibni kee dabtara kee qalama kee. Ni taya dhaamsi kiyya kun? Laa isin lamaan wal hin saahibinaa jechuudhaa mi. Saahiba dubraa fi dardaraa shari'aan islaamaa hin qabdu. Gowwaan waan magaalaan dhageesse jaartii dhoysa jedhan tana gurruma si buusa duuba. Saahiba dubraa fi dardaraa shari'aan islaamaa hin qabdu. Isin ammoo wal saahibuu dandeessan inshaa Allah rakkoon. Saahibni kee qalama kee daftara kee guyyaa san Rabbi bakkaan si gaya inshaa Allahu ta'ala. Waan guddoo fuulduratti deemtu waan xiqqoo har'aati jettee guddoo hin balleessin hadaraa. Waan ganaa yoggaa manatti galan suuta jedhanii hojjetan alatti hin fixin duuba. Jaalala qilleensarra dhumtu ni beektaa? Jaalala qilleensarra ayyar ba ayyar moo maal jedhanii isa waan takka? Jaalala ayyar ba ayyarii ni beektaa? Jaalala tee ayyar ba ayyarii hin godhin duuba. Nuti shari'aa islaamatti jaalalti haqaaramtee teeysi guyyuma ilma baluutu intala baluu fuudhe jedhanii ilililililili haawwanni keenya jee guyyuma san jaalala miikkaa irraa dhoosan duuba. Haarawa ta takkaa dhukkeen takka irra bahin. Gara waganaafi guyyuma san jarri lachuu miikkaa irraa baqaysee jaalala haarawa lafa kaaya. Umrii hanga arrii filatu jaalalti wajji deemti duuba. Ka ala fixee jaarkaana goggogaadhaan fayyuma jaarkaana goggogaa kana jaarkaana goggogaa kanatti ililchanii walin fidan jaarkaanni goggogaan bishaan qaba baabaa kee yoo fedhe jalaanuu uraadha torbaan duraa ni ililchan torbaan duraa phiib jedhan torbaan boodaa rakkoon phiib itti jette. Kataminaa siima. Kataminaa siima. Dullattii salaatee dhaabbatatti attayyaata qaraate dullattiin. Attayyaata silaa dhaabbatanii qaranii jedhan. Dullattiin dhaabbatatti attayyaata qaraate. Intalti xiqqoo bira taa'a. Yaa ummaa. Waan silaa taa'anii qara'an dhaabbatatti qaraate, hoggaa gad teeyse woma ati qaraatun si laala jechuudha. Isin ni kofaltanii, ani ammoo wahin dhaammachaa jira duuba. Akka abbaa ilmoo tokkotti. Ani abbaa Ammaar, Ammaar kiyya immoo beeytanii, namni garii illee hin taatu. Namni gariin ni beekami, Ammaar wajji qaraanii naan jetti ijoollee hedduun duuba. Abbaan ilmoo sobu gaariidhaami. Ani abban juun abbaa ilmoo sobu duuba. Nama ilmaan fi sobu, nama lammii sobu, nami lammii sobu bareedaami duuba.